maallaqa asii walirraa guurre hagan taane namni hin qabne ka uduudarraa dhufeetini asii hidhamee jira. Kanneen hundarraa laal waan hin qabne hunda birrii takka takka walitti guurreetini nuti rasiida tana binneetini dawwalaa jirra. Maaliif warri rabbiin jiraachise asraa rabbiin inshaallahu isinii kenne keessa jiraattaniitini sagalee nu ta'aa jirtan kana rabbiin ammallee bakka isin jirtanitti nagaan isin haatiisu ammallee mootu wanti isin nu ta'uu qabdan jechuudha. Warra biyya keessatiin warra masgiida akkasumas imaaman masgiida hundaan akkasumas immoo haadha fi abbootiin waan teenna guutuudhaan hiriira baaniitiin waan kana akka furmaanne nu dhufu nuti dhumiinsarra jirra. Gaafa dhumne mootummaan nu fixuu barbaade malee osoo nu galchuu kan barbaadu taate wallahi sa'aatii haganaa kana nu hundeessisu. Maaliif feestaala nu uffan dhufaniitiin tumanii tokko tokkoon as baasanii nu fattashanii nurraa guuranii